Darsii 34ffaa barnoota akhlaaqaa. Bismillaah, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota akhlaaqaa, mata dureen keenyaarraa "الغيرة" kan jedhu ta'a. Ghiira jechuun inaaffaadha. Inaaffaa jechuun كراهية الرجل اشتراك غيره فيما هو حقه. Inaaffaa kan jedhamu nam tokko waan kansaa qofa ta'e keessatti namni harkatti qabuu jibbuu jechuudha. Wantichi haqa isaati. Haqa isaa waan ta'eef namni biraan dhufee isa harkatti qabee wajjin hirmaachuu jibbuu jechuudha. Egaan inni kun الغيرة ثوران الغضب حماية على أكرم الحرم وأكثر ما تراعي في النساء. Hinaaffaan kun yeroo baay'ee kan inni eegamu yookiin ibsamu waa'ee kan dubartootaa irratti hundaa'a jedhama. Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام waa'ee hinaaffaa ilaalchisanii qabxilee garaa garaa haasa'anii jiru. فمن ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يغار، ربين ol'aanaan ni inaafaa jedhan. وغيرة الله، inaafaan Rabbii kan wanti Rabbiin inaafu أن يأتي المؤمن، namni mu'mina ta'e hojjechuudha، ما حرم الله عليه، waan Rabbiin isarratti dhowwaa godhe hojjechuu isaati jibba. معناه أن الله يغار إذا انتهكت محارمه. Yeroo seerri isaa cabe Rabbiin ni inaafa, ni jibba. Namni harkatti qabuun barbaadu seeranni dhowwe sana dhowwamaa ta'ee taa'uu barbaada jechuudha. المؤمن يغار والله أشد غيرا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام namni mu'mina ta'e ni inaafaa, Rabbiin ammoo irra jabaadha inaafaatti, yookiin wama waa inaaf hunda caala Rabbitu irra inaafaa jedha. Hadiisa biraa keessatti: إن من الغيرة ما يحب الله عز وجل ومنها ما يبغضه. Inaaffaa keessaa waan Rabbiin jaallatutu jira, akkasumas inaaffaa Rabbiin jibbutu jira. Yaanii inaaffaadhuma jiru kana keessa garii isaa Rabbi biratti jaallatamaadha, gariin isaa Rabbi biratti jibbamaadha jechuudha. فأما الغيرة التي يحب الله عز وجل، inaafaan inni Rabbiin jibbu suni، فالغيرة في الريبة، yeroo shakkiin argame tokko inaafuudha, yookiin waan shakkii fiduu keessatti inaafuudha. Kana jechuun نحو أن يغتار الرجل على محارمه إذا رأى منهم فعلا محرما. Firasaa yookiin namoota isatti dhiyaatan, dubartoota kansaa ta'an yookiin dhiigasaa ta'an irraa waan hojii haraama ta'e yeroo argu inaafuunsaa, waan sana irratti akkam argamtan jechuunsaa inaaffaa Rabbiin jaallatu. Inaaffaan Rabbiin hin jaalanne ammoo فالغيرة في غير الريبة، otoo jarri waan haraama ta'een hojjetin, waan Rabbiin dhowwe osoo jarriin hojjetin, bakka hin barbaadamnetti otoo jarriin argamin jaratti inaafuutu yookiin jara irratti jibbuutu inaaffaa Rabbiin hin jaalanne jedhama. Aslan inaaffaa yeroo hiiknu waan kan ofii ta'e yookiin ammoo waan qaamni biraa harkatti qabuun hin barbaadamne tokko qaamni biraan akka harkatti hin qabne yeroo jibbuu inaaffaa jedhama jennee jirra. Ulaagaa sanaan ilaalama jechuudha. Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه jechuu baay'isa ture, akkana jedha ture: لا تكثر الغيرة على أهلك فترمي بالسوء من أجلك، فترمى بالسوء من أجلك. Maatii kee irratti inaaffaan baay'isin, sababa keetiif jecha hamtuudhaan hamtuu keessa buuti yookiin hamtuudhaan darbatamti jechuun badii keessa buutii, dubbiin ati dubbattu kun kanaaf saaxilaa jechaadha. Ibn al-Qayyim رحمه الله akka jedhutti: إن أصل الدين الغيرة. Hundeen diiniidha inaaffaa qabaachuudha. Namni inaaffaa hin qabne diinii hin qabu. Inaaffaan فالغيرة تحمي القلوب قلب. فتحمي له الجوارح فتدفأ السوء والفواحش. Hinaaffaan onnee namaa kana ho'isa, onneen namaa immoo qaama ho'isa. Kanarraa ka'uutiin wantoota fokkataa fi badaa ta'e deebisa. Hinaaffaan dhabamnaan qalbiin du'aadha, qaamnis ni du'a. Gaafa sana wanti argamee deebifamu tokkollee hin jiru jechuudha jedha. Hinaaffaa haala kanaan ibsa Ibnul Qayyim. Egaan hinaaffaan aslii shari'aa keessatti isa barbaadamaa fi sifata Rabbii ta'ee, Rabbiin kan hinaafu ta'eeti kan dubbatamu. Bu'aan asirraa argamu hoo jira? Namni kanaan beekamuun yookiin hinaafuun, iddoo barbaadamutti hinaafuu fi iddoon barbaadamnetti dhiisuun kun bu'aan irraa argamu jira yoo jedhame, eeyyen, qabxii muraasa akka armaan gaditti lakkaa'ama. Tokkoffaan, الغيرة دليل على قوة الإيمان بالله. Hinaaffaa qabaachuun namni sun imaaniin isaa cimaa ta'uu agarsiisa. Namni kun hamminni Rabbitti amanee jiru cimaa ta'uu agarsiisa. Maaliif? Waan Rabbiin dhowwaa godhe irratti inaafaara waan ta'eef, akka seerri Rabbii bakka ga'uu barbaada. Inni lammaffaan, haalli kun haala Rabbiin jaallatudha. Haalli kun haala Rabbiin jaallatudha. Inni sadaffaanii, kun haala tika keessa namaa jiru kan ittiin qullaa deemuu fi akkasumas walitti laaqamuun ittiin ittifamuudha. Inni afraffaan, akkuma arma dura jechuun barbaadame, waan qaama namaa kana, onnee namaa kana ho'a kennaa fi onneen namaa ho'a qaama isaatiif kenna, qaamni ammoo waan hamaa ofirraa ittisa. Kanaaf barbaachisummaan isaa isa kanaa jechuudha. Inni biraa, هي من أسباب الدافعة لإنكار المنكر. Namni inaaffaa qabu, inaaffaan kun sababa akka wanti munkara ta'e yookiin wanti Rabbiin hin jaalanne tokko hojjetamuu ittisuuf sababa ta'a. Hinaaffaa qabaannaan namni wanti Rabbiin hin jaalanne tokko hin hojjetamu. Inni jahaffaan, hawaasa waan fokkataarraa qulqulleessa. Namni hawaasni hinaaffaan keessa jiru zinaan, hanni, wantoonni Rabbi jibbu keessatti hin hojjetamu waan ta'eef jechuudha. Akkasuma maqaan namaa eegamuuf sababa ta'a jechaadha. Egaan qoqqoodama hinaaffaa ilaalchisee haala inni jiru irratti Ibnul Qayyim bakka lamatti qoodee ilaala. فأما الغيرة له فهي الحمية له والغضب له. Isaaf inaafuu fi isatti inaafuu jedhame yookiin isarratti inaafuu jedhame lamatti qoodamaa jedheeti dubbata Ibnul Qayyim رحمه الله. Yaanii kana jechuun, isaaf inaafuu jechuun yeroo namni kun miidhaan irra ga'e, wanti inni jibbu yeroo isa mudate, yeroo yaanii ulfinni isaa bade, isaaf dallanuu, isa cina dhaabbachuun isaaf inaafuu jedhamaa jedha. Inni kun isa barbaadamu keessaa, inaaffaa barbaadamu keessaa yuutiga kun kan jechuutti jiru. Inni lammaffaa, isarratti inaafuu kan jedhamu ammoo, akkuma dura ibsamuuf yaale, wantoota isaa qofaaf dhuunfaa ta'e mataa isaatiif yookiin wanta nama biraa sanaaf dhuunfaa ta'e qaamni biraan dhufee harkatti qabuu jibbuudha. Yeroo kana keessatti isarratti inaafuu jechuudha. Isarratti inaafuu, akka namni biraan isa jalaan fudhanne inaafuu. Isuma kana ammoo karaa lamaan ilaalu: غيرة المحب أن يشاركه غيره في محبوبه، وغيرة المحبوب على محبه أن يحب معه غيره. Yeroo namni nama sanarratti inaafuu yeroo jedhamu, nama jaallatan sanarratti inaafuu, akka namni nama sana jalaan fudhanne. Innumti kun ammoo akka namni namicha sanan fudhanne inaafuu fi namichi inni jaallatamaa jiru sun namicha jaallataa jiru kanatti dabalee ammas kan biraatti dabalee akka inni hin jaallanne inaafuu. Inaafaa jechuun qoqqoodama akkanaa qaba jechuudha gabaabaadhumatti. Qoodamni kun hundumtuu waan namarraa argamuu fi wanta calanqisu ta'uusaa agarsiisa, walaakin haqiiqaan isaadha akka armaan gaditti ibsama. Fakkeenyota inaaffaa akka armaan gaditti ilaalla. Inni jalqabaa, الغيرة لله سبحانه, Rabbiif jedhanii inaafuu jechuudha. Kun ammoo fakkeenya alghiiratu lidiini illaahi, diinii rabbiitiif hinaafu. Falmuslimu yagaaru an tu'ta almacaasii. Namni mu'mina ta'e tokko wanti yakka ta'e, cubbuu ta'e, badii ta'e hojjetamuu inaafa. Wanti kun hojjetamuu hin barbaadu. Kanaaf Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Namni waan didamaa tokko arge harka isaatiin, yookiin wanta jibbamaa, munkara, waan Rabbiin hin jaallanne isaa hojjetamuu namni arge harka isaatiin haa ittisu jedhanii dubbatan. Itti fufaa jechuudha. Kanaaf namni mu'minaa kanatu isa keessa jira. Diinii Rabbiitiif inaafa, munkarri hojjetamuu hin inaafa, akkumatti wanti kun ta'a jedheetu irraa argamaa jechuudha. Alfaraxu bizawaali dhulmi wadhalama. Inaaffaan namni mu'minaa irraa argamu yookiin Rabbiif jedhanii inaafuun inni fakkeenyi inni lammata yeroo miidhaan namarra jiru tokko, miidhaan tokko kaafame, namni adliidhaan yookiin haqaan jiraate, namoonni nama miidhanus namarraa buqqa'anii, namni adlii eegu yookiin haqa eegu dhufe, gammachuu kanaa qabaachuun diinii Rabbiitiif inaafuu jedhameeti fudhatama. إن المسلم الغيور لا يفرح إذا أزيل منكر، يعني ظلمين ميداني of miidhus ta'e qaama biraa darbanii miidhuu kamiyyuu haa ta'u, kam haqaan malatti miidhamee argamuu hin barbaachisu. Inni kun munkara waan ta'eefi gaafa wanti kun ittisamee yookiin dhowwamee, nageenya yookiin haqaan jiraachuun argame, haqaan namni nama jiraachisu argame, gammaduun diinii Rabbiitiif yookiin ammoo Rabbiif inaafuu jedhamaa jedhu. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Warri haalli fokkataa ta'e, sagaagalummaan ummata keessatti akka tatamsa'uu fi babal'atu barbaadanii jaallatan, duniyaa fi akiraatti ibiddi isaaniif jira jedha Rabbiin. Faallaan kanaa dhugaadha. Kana jechuun maal? Inni kun isan gammachiisne, qulqullina jaallatu mu'mina ta'a. Kanaafuu namoonni akka sagaagalummaan ummata keessatti babal'atee kanaan maqaan isaanii badu barbaadu sun kan ibiddaaf qophaa'e waan ta'eef, mu'minni faallaa kanaatii jechuudha. Inni lammaffaa alghiiratu lirrasuuli sala allahu alayhi wasalam, ergamaa Rabbiitiif inaafuudha. Akkana jechuun maal inni? Yajibu ala kulli muslimin an yagaara lirasuulihi ilkariim إذا أسيء إليه فيدافع عنه. Namni mu'minaa tokko dirqamni isaa, namni muslima ta'e tokko dirqamni isaa yeroo ergamaa Rabbiitti wanti badaan hojjetamu irraa deebisuun isarra jiraata. Kanaaf isaaniif inaafu, miidhamuu isaanii, maqaan isaanii baduu, hamaan isaan irratti geggeeffamuu inaafuu jechuudha. Inni sadaffaanii ghayratu rajuli calaa ahlihi, namichi maatii isaatii irratti inaafuu. Egaan nam tokko maatii isaa irratti inaafuu yookiin warra manaa isaa irratti inaafuu jechuun bakka shakkii fidu, bakka isaa waan hin taane, waan haraama ta'e keessa isaan buusu irratti isaanitti inaafee akka isaan achi keessatti hin argamne taasisuudha. Kun gosoota inaaffaa keessaati. Namoonni qoodama garaa garaa qabu jedhamnu. Taymiyaan rahimahullah kana laalchisee: قوم يغارون على حرمات الله بحال ولا على قوم لا يغارون على حرمات الله بحال ولا على حرمها مثل الديوس. Namoonni kun qoqqoodama qabu. Qoodama kana keessaa tokko kan waan Rabbiin haraama godhe hin inaafnetu jira jedha. Yaani waan Rabbiin haraama godhe tokko yeroo namni itti nam'ee itti galee hojjetu isaan ittiin dhaga'amu, isaan hin inaaffisu. Wantichi haraama ta'uyyuu homaa isaan hin dhibu jechuudha. وقوم يغارون على ما حرمه الله وعلى ما أمر به مما هو من نوع الحب والكره، يجعلون ذلك غيرة، فيكره أحدهم من غيره أمورا يحبها الله ورسوله. Inni jalqabaa waan Rabbiin haraama godhe irratti hin inaafanu. Kana jechuun maal inni? Waan Rabbiin dhowwaa godhe tokko hojjetamuusaa isaanin inaaffisu, maaf hojjetaman jedhani. Inni biraa ammoo warri lammaffaa jechuudha, yagaaruuna alaa maa harramahu Allah, waan Rabbiin haraama godhe tokko irratti inaafu. Kana jechuun maalidha? Nam tokko waan Rabbiin haraama godhe yeroo inni dhiisu, maaf dhiistaa kan jedhutti dhagahama jechuudha. Isaan kun yaani gama biraa waan Rabbiin jaallatu yeroo namichi nam tokko hojjetu, maaliif waan Rabbi jaallatu fi waan ergamaan Rabbii jaallatu hojjetta jedhanii kan inaafantu jiru. Waan ajaa'ibaati. Yeroo namni waan babbadaa hojjetu ittiin dhaga'amu. Gaafa namni waan Rabbi jaallatu hojjetu, yoo namni uffate, yoo namni karaa ergamaa Rabbii irra deeme, yaani isaan dallansiisa, inaaffaati isaan qaba. Inaaffaa jechuun anis otuun akkas hojjedhe jechuu miti, maaf kun hojjetama jedhanii irratti mormuu jechuudha. Amala akkanaa jira. Akkasumas وقوم يغارون على ما أمر الله به دون ما حرمه. Inni kun immoo isuma oliitiin wal fakkaateeti. Waan Rabbiin itti ajaje yeroo hojjetamu maaliif jedhu. فنراهم في الفواحش لا يبغضون نفس الطريقة. وان نمني وان ربيني حرام godhe yeroo namni hojjetu isaanitti tola. Gaafa namni waan Rabbii jaallatu hojjetu caalaa, yeroo waan namni waan Rabbiin haraama godhe namni hojjetu isaanitti tolaa jechaadha. Warra akkanaa kana faatu jira, isaan hin dallansiisu. Inni biraan قوم يغارون مما يكرهه الله ويحبون ما يحبه الله. Namoota kana keessa isaan afraffaan waan Rabbi jaallatu jaallatu, waan Rabbi jibbu jibbu. Inaaffaan isaanii kana. Kun warra iimaanaatii jedha. Egaan qoodamni kun waan namarraa argamudha. Namni kun inaaffaa ilaalchisee kan waan Rabbiin haraama godhe irratti hin inaafnetu jira. Kaan ammoo waan Rabbiin haraama godhe irratti inaafu, maaliif namni waan gaarii hojjeta jedhaniiti inaafu. Gama biraa gaafa namni waan haraama hojjetu isaanitti tola, isaanii inaaffisu. Inni biraa immoo waan Rabbiin jibbu jibbanii waan Rabbi jaallatu jaallachuu irratti hojjetu jechuudha. Kun qoodama namaati. Egaan haalli inaaffaan namaa cimee argamuun guutina imaanaa agarsiisee eega ta'e, inaaffaan namaa gadi laafuun jira, faallaa kanaa deemuun jira. Maaltu akka inaaffaan qalbii namaa keessaa gadi bu'u taasisa yoo jedhame, inni jalqabaa ضعف الإيمان, iimaanni nama kanaadha dadhabaa ta'uudha. إن الله يغار وإن المؤمن يغار jedhu Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Rabbiin ni inaafa, mu'mintoonnis ni inaafu jedheeti haala mu'mintoota inaaffaadhaan ibse. Kanaafuu inaaffaa dhabuun imaana dhabuu irraa ka'aa jechuudha, bakka barbaadamutti inaafuun. Inni lammaffaa كثرة الذنوب, badiin namatti baay'achuudha. Namni macsiyaadhaan faalame waan tokko wanti akka inni inaafu isa taasisu hin jiru. Qalbiin isaa du'aadha, dhimma hin qabu jechuudha. Haraamni hojjetame, haala waajibni dhiifame, maaltu maal ta'e isatti hin dhaga'amu. Inni sadaffaan الجهل, wallaaluma. Barbaachisummaa inaaffaa gaafa wallaalu namni inaafuu dhiisuu danda'a. Kun sababa dadhabina kanaa fida. Inni afraffaan kaafiraa fi namoota faalama hojjetaniin walitti hidhachuudha. Amala jaraa keessaa kan calanqisu inaafuu dhabuudha. Waan faaxisha yookiin fokkataa, wantoota seera Rabbii keessatti yookiin seera Islaamaa keessatti hin jaallatamne tokko yeroo inni cabu, yeroo faalamu hojjechuun, kan inni nama keessatti argamee waan sanaaf dallanuun kan nama dhabamsiisuuf hidhannaa warra kanaa qabaachuudha. Inni shanaffaanii meeshaalee sabqunnamtiiti, وسائل الإعلام الفاسدة. Meeshaalee sabqunnamtii yookiin ammoo wantoonni addunyaa waliin gahaa jiran kun, miidiyaan, sababa inaaffaa nama keessaa kaasa. Sababiin isaatis wantoonni silaa dhokatu fokkataan, suuraan, musalsalli, wantoonni kana fakkaatan kan namummaa nama dhabsiisanii beeyladummaatti nama jijjiiran gaafa bal'inaan hordofamu, inni kun dadhabina fida. Inni jahaffaan. Wanti Rabbi jibbu yaani biyya guutuudha, babal'achuudha, tamsa'uudha. Gaafa inni tamsa'u biyya keessa guutu munkara wanti ta'e, wanti namummaa namaa balleessu yookiin diinii nama dhabsiisu, namummaa nama keessaa balleessu gaafa babal'atu inaaffaan gadi bu'aa jechaadha. Wantoonni ammoo akka qalbii namaa keessatti inaaffaan argamu, inaaffaan inni barbaadamu sun akka qalbii namaa keessatti argamu kan taasisan qabxileen akka armaan gaditti dhiyaatu. Inni jalqabaa tarbiyatul awlaadi ala alghiira wa gharsi hadha alkhuluqi fi nufuusihim. Daa'imman amala kanarratti gaafa guddifaman, akkasumas amalli kun qalbii isaanii keessatti yoo hundeeffame, yoo dhaabame, haalli kun jijjiiramuu danda'a. Hawaasa yookiin dhaloota inaaffaa qaban uumuun ni danda'ama jechuudha. Inni lammaffaanii sababoota dadhabina inaaffaa fidan, inaaffaa qalbii namaa keessa jiru dadhabsiisan irraa fagaachuudha. Kanneen akka chaanaalota badaa ta'anii, kanneen akka majallaa fi walumaa galatti meeshaalee sabquunnamtii amala kana nama dadhabsiisan irraa fagaachuudha, kanneen biraarraas. Inni sadaffaanii hundee yaani diinitti deebi'anii bu'ura isaarraa qabachuudha. Inni afraffaan التأكيد على دور الرجل، ga'een dhiiraa sirritti mirkanaa'uu qaba. Gaafa ga'een dhiiraa sirritti mirkanaa'e, isa kamtu inaafamaa, isa kamtu inaafamuu dhaba waan jedhamu beeka, inaafuunis akka barbaachisaa ta'e hubataa jechuudha. توعية المجتمع توعية شاملا بجميع وسائل الإعلام والخطب والمحاضرات. Hawaasa ga'uu, hawaasa walitti qabu, haala walgahaa ta'een wantoota barsiifamuu, gorsaan, muhaadaraa yookiin konferansii gochuutiin akka barnoonni isaan bira ga'u gochuudha. Inni jahaffaa fi xumuraan maqaa yookiin waree namaa balleessuu kun yookiin wareen namaa baduun kun waan badaa ta'ee waan kana kabajuudha jechuudha. Egaani inaaffaa garaagaraati kan argamaa ture. Warri kana dura darbes ni jira. Mee kanuma Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa fudhanna, isarraa itti fufnaa jechuudha. رسول ربي عليه الصلاة والسلام، ما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء يؤتى إليه حتى ينتهك من حرمات الله فينتقم لله. Ergamaan Rabbii ofiif jedhee waan tokko hin dallanu hamma seerri Rabbii yookiin wanti Rabbiin kabaja godhe tokko diigamee kabajaan isaa xinnaatee jennaan, sababa sanaa jedhee haaloo baha, gadoo baha, adabbii raawwataa jechuudha. Kun akka seerri Rabbii hin cabne inaafuu agarsiisa. دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي رجل قاعد. Akkana jetti عائشة رضي الله عنها: gaaf tokko ergamaan Rabbii mana ol seene, namichi ta'e tokko na bira taa'aa jira ture. Yeroo kana ergamaa Rabbiitti ulfaate wanti kun, dallansuu fuula isaanii irratti arge. San booda nan jedhe: "Yaa ergamaa Rabbii, namichi kun obboleessa kooti, wajjiniin hoonee," jedheen itti dubbadhe. Sana booda Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, ilaala, nama wajjin hootan hodhinsi yoo beelarraa ta'e malee hin ta'u, yookiin gaafa hodhu sana yoo kan beela isa baase ta'e malee hin ta'u waan jedhamu dubbatan. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam akkaataa inaaffaa ibsuudha. Maal irratti inaafama, akkamittiin inaafama kan jedhu ibsuudha. بين نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم قسما أتاه ذو الخويسرة. Akkatti sahaabonni inaaffaa isaanii agarsiisanudha. Gaaf tokkotu ergamaan Rabbii qabeenya hiraa jiranii namichi Dhulkhuwaysiraa jedhamu tokko dhufe. Ni gosti isaa Banii Tamiim ture. "Yaa ergamaa Rabbii, haqaan hojjedhu yookiin haqaan qoodi," jedheen. Jennaan ergamaan Rabbii badde kaa jedhaniin, yoo ani walqixxeessee hin hirre yookiin yoo ni haqan eegne, eenyutu haqa eegaree? Hongoofte, waan barbaaddu dhabdee akkas taanaanii jedhaniin ergamaan Rabbii. Umar radiyallahu anhu, naa ayyami yaa ergamaa Rabbii, morma namicha kanaan dhaha, nan ajjeesaanii naaf ayyamii jedheeni. Almuhim, xurmaa ergamaa Rabbii, kabaja ergamaa Rabbiitti darbe. Kanarraa ka'uutiin rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ayyama gaafate. Umar akkamittiin akka inaafamu, seerri cabnaan maa seerri cabe jedhanii seera qabsiisuu jechuun inaaffaa ta'aa jechuudha. Gaaf tokko Ibnu Umar radiyallahu anhu, namichi raahibeen tokko, molokseen tokko ergamaa Rabbii arrabsa jechuu dhagahee, otuun isaa ergamaa Rabbii arrabsuu dhagahee morma isaan irraa kuta. Nuti akka isaan nabiyyii keenya arrabsanuuf miti kan waadaa isaanii gallee yookiin ammoo nageenyaan akka jiraatan isaan goonee biyya keessa keenye, akka isaan ergamaa keenya nu jalaa arrabsanuuf miti jedha. Egaani fakkeenyonni kana fakkaatan hedduudha. Inaaffaan Abaabakrii, inaaffaan Umar ibn al-Khattaab, inaaffaan Aishaa, kanneen jalarraa argaman, akkasuma inaaffaan Sa'ad ibn Ubaadaa, kan maalummaan inaaffaa akkam akka ta'e kan addeessu jechuudha. Egaan darsii itti aanuun hanga walitti deebinutti, هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.